السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشما هركفون الرفتوتا في كبجم توتا. أمانتي برا وركب دنيس قطون كيسن. أمانتي فقدان سوالين كودين. أروموكيا قطو. بعجراتنا سنينجلا. أكو ما بيك منجتشولا. نمون كنا ركولي أدداتين كان باي ميدا متهيكوني ديرا. Dubarti, Tika, Gudda, also Hinjadin, Yerot Kotoko, Marto, Leftina, Mamaru, Akasuma Motu, Bakajan, Ufolalu, Namonike, Nabaye, can meet a manifi Akasuma Motu, Kesatu, Obeleyanki, can be Araba, Kesajratan, Eras, the head Dubarti. Heddu jechuudha osoo beekin an ufi kiyarra ka'e baaye yeroo heddu matan kana buwwa fatu fi akkasuma yo ol ka'e wa fuudha jedhu kan laftina martu sammale jechuudha heddu kan na dibbisu fi na arsu kana fi kuni ana qofo son tahin mudanno maati ke na gusu yokin okuleya ke na kashamranis tahe kan ira heddu kan itirrakata jirani fi akkasuma motu yo hala salpat hin mana ke ne ke setti malaga gudda son baasin wato ta sitta argitan kana fayyadamne insha Allah ta'ala ofra hirisuni dan denna baratti nurahir isa akasuma motu yumurallehin ballesa wanto nasi targetan kun wasadi timira zabiba akasuma qaisireda qaisirine dugada wonni haga fedelle wuddi tahu biyakennatti wan yero heddu argamufi akasuma motu yunamonni biyakennatran wan kanan kasat laman wan bra akatti dobalama heddu kan anufi kiya fayda mi fayda rarga defi namota heddu jechuda qaisirin inni bicha namonni tokko diga nama debisa diga nama sirre sajerani Dechati tibaye bua dabus garu faidan isa heddu gudda kan tahefi akasuma musaffisan ini kenna akakolkolaye hojjatu akdayanna onne saffisan akajechuda nuf dabadu fi akasuma mod ini kenna akakolkolaw nu gargara heddu qaisirin jechuda bilchata oso ntahini edin isa oso hala salatatin kara daddatin fayedamani baye bareedada wonton namisine sitargita kun digadde akasuma motu yu wa hunda qopese jira qaisiri sirra hidda isa mure dike barechise كونجي قفتو رتفي كونجي كونجي سي كان فوركتو تفي كبتمتو تكيا هو لومان هنغت مراتتي دالو فيديو هنيفتنا سنين جدا اسمان اما ورماتي كونت هماتي كولينا تهون سما ديجي جدا ورماتي كوتا تنغلتو ما لايكو دا وردفو تكيا فيديو كان نمنا ركتني جدا اجولي هدو تركتا جرا زبيبا كان يرو هدو برسي سي جرا اكسو اموتو يو هدو كرالي هدو نيو فيدمني جنة بو اقابيسا كنتهو فيك اما كينا كمبري جسوف اكسو اموتو يو فيزيكالك اما كينا دي اكبري dani heddu no gargara qaisiri na modu yuje chuda faida gudda kan qabu fi akasuma modu yu kesatu je chuda dulluma umri made itisa gogan kenna kashuntu rekan itisufi kana yo jedu dulluma yo jedu jollen kenna kuma baratami sababa rakode garagara isa mudatu fi jirenya biya urma ke satti heddu je chuda halkani guya hojjatanis qillensa sin argani baye gogan kenna daddaba fi akasuma modu yu shunturu fi waluma galatti maali sin jechu danda'ame in beitani letani amotu yu kan ani sinitti himu dirqama ufe gomsi qama ke narratti sin injeda hundi ke sanu yu qaisiri qofo son tahini karale danda'ame jechu da hanga majitti channel kan narratti kan qabade dufe waye qama ke nastahe akasuma amotu yu waye rakole ke na malaka gudda oso himbasin akasuma amotu yu hanga danda'ame jechu da percenti dibarra jechu da jolle ke sattu bi araba mana araba ke sojjattan wan gudda son tahini wan haga kardi guutani na maabil biltaniti kana hanga ma sinitti himaajuru jechuudha yero takka yo bitattani jettan baaye sinifitu halu margine kana kuno qunchisne geesine aboda sani ammotu yu hundi kenna yu maal akka goonu fi akka makka goonu kasirritti hubadda jechuudha namaafis hima amma namoonni heddu jechuudhaani mudannoon kun baaye namudate namnis nagaafachus tahe akkasuma ammotu yu anis tahe namoota heddu mudannoon kun kanarra kahe angaru kana qofa fayyadame son tahe wanni biralle hinjira jechuudha ان شاء الله تعالى تيميرا كان كرابراتين جچودا كان فيدامي اكسونا ما في ليلى ديجرو كان في هندي كيسنويو كرا كانن فيدامودان قيسري سديدي فتني زبيبا مانكاتو كواتو مانكالا ماتو زبيبا كان مال اكتاي زبيب ني مال جتني نمون يدو نغافتا ترتني زبيبا كان اسيني هيميجرا غافي كان لين من نغافتو اجولكين اجولي من عربا كيس حجتن جچودا لفنا مرا باي متا نبو وافتا نچينقا يرو لفا اولكول لفتك ينام مرتي جرا sababole garagara qabachu mala sanitti anse motu yu ilkanin walqabate diengada wa ilkani hojjadde jira hata humale namon heddu hin lalle sirraisin fayadamne
kana jechuun kiyya hedduu jechuudha wanni ilkaan keenya sababoota adda addaatiin osoota huyyu hir'inna albuudota adda addaa vitaaminoota adda addaatiin kan sirakkooleen hedduu nurra gahuudha kanaafi maashina waa itti daakkannu yookiin ammoo tuyyuu cuunfaa adda addaa itti cuunfinu dhifaman of kolchaasaniin jedha cuunfaa adda addaa itti cuunfinuu fi akkasuma ammoo tuyyuu shamarran keenna kan mana arabaa jirtan sirritti kan argachuu dandeettanii fi akkasuma kallaaxaa hin beeytan jedhee yaada kan asiira kanaafi maal jedhee bitadha ijoollee hedduu jedhan. Abbaan fedhe jechuudha aramni lafannaa mara matanna dhukkuba wantoota akkana naafidhi jettee maallaqa kan keewwatti kenniti ka ofiitiin sii fiduu didan malee namni si dudu tokko hin jiru jechuudha kana jechuun faayidaa isaa waan beekaniif jechuu isaan. Walumaa galatti uummanni arabaa kun faayidaa waan isaan fayyaduu fi waan nama fayyan sirriitti beekan waan ta'eef karaa addaatitti karaa biraatitti nalaalanii yoo sodaatte shakkii akkasii keessaa qulqullaa isiin jechuu barbaada osoo mana fiizaallee jiraatte jechuudha erga bilbila qabaatte waan jechuun seera qabeessa ta'ee fi akkasuma mootuyyuu fayyaa kee irratti wal qabatu. Naafidaa yoo jettee sii fidanii haa ta'u biyya feetee jiraadhu bakka barbaadde jiraadhu zabiiba maankaa sadii maankaa lamaa rakkoo takka hin qabu maankaan tokkollee hin tahaa zabiiba maankaa tokkoo yoo barbaadde itti gootee jechuudha qeysirii sadii qeysiriin tokkollee hin danda'ama garuu ammootuyyuu namoota hedduun yoo dhugamuu barbaade qeysirii hanga sadii illee rakkoo hin qabu afurillee shanillee hanga barbaadde qeysirii walakkallee ruubiin akkamisii himuu danda'a qeysirii kana bakka afuritti baaftee qeysirii tokkicha ati. Guyyaa afur godhachuu ni dandeetta kan fayyadamtu dhuguutiin isaa jechuudha guyyatti ganama ganama garaa qullatti akka hirribaa kaatiin kan dhuguudha kana waan taheef jecha achii walumaa galatti guyyatti qeysirii tokkichi guyyaa afuriif sii gahaa jechuudha akkasuma timirriillee firii sadii kan fayyadamtu. Timira firii isaa keessaa baasta jechuudha timira firii isaa keessaa baafte firii isaa keessaa baafte firiin isaallee garuu bu'aa hedduu qaba akkaataa itti fayyadamtan ani isiniin himne hedduu dubartiif shamarraniif kan baay'ee fayyadu. Fuulduratti yoo rabbi laaffisee kan isinii himuu fi akkasuma mootiyyuu kan isinii hojjadhu taha fedhii rabbiitiin jechuudha rabbina haa gargaaru kunoo haala argitanii timira firii sadii itti godhannee qeysirii itti kukkutannee ijoolleen keenna kan dhiirallee kan baadiyaa keessa jechuun baadiyaa yoo jedhu saharaa biyya arabaa keessa hojjetan waan kanaan kan baay'ee muudamanii fi yeroo hedduu kan rakkatan wantoonni jechuudha hanga ammaatitti dhimma qaamatii wal ilaallatee hojjadhu ijoollee keenna kan muudatanii fi warroonni keessa jiran ni argan jechuudha qaamas tahee akkasuma immoo rakkoolee adda addaa kanaafi karaa kanallee fayyadamtanii karaalee waan hedduu barsiisee hojjadhee jiruun fayyadamtanii irraa furmaata hedduu kan argachuu dandeettanii fi bu'aa hedduu kan irraa argattanii akkasuma immoo ijoolleen hedduu jechuudha haadha dhiigni lafti martuunii dhiiga isaanii hin qaban jedhan. Karuma salphaa ta'een jechuudha qeysirii fi timaatimii walitti daakanii bu'aa hedduu irraa argachuu maatiin keenyas ni danda'a jechuudha warroonni dhiini isaanii baay'ee hir'atanii fi akkasuma ammootuyyuu rakkoolee garaagaraatiin maatiin keenya saaxilamaa jiranii karaan salphaan jechuudha maashina kana qofa binnee fi qeysirii fi akkasuma timaatimii fayyadamuu ni danda'anii daa'ima itti dabalanii jechuudha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya nu irraa beeyni taananiin qorichi karaa kamiinuyyuu fayyadamuu akkasuma ammootuyyuu hedduu kan nu fayyaduu fi ammallee kan hanga ammaatti qabaddee dhufaa jiru walumaa galatti chaanaala kanarratti waan mana keenya keessatti argamuu fi akkasuma ammootuyyuu gatii madaala haa ta'een jechuudha akkasitti namu bakka maal isin jechuu danda'a waan baay'ee gatii maallaqa guddaa isin gaafatu osoo hin ta'in karaa salphaa ta'een dhimbiibuun qabdanii bu'aa isaa wajjin jechuudha kan dhuudanii. Namoonni tokko tokko hin dhimbiibanii haala kana argitanii kunu amma qeysirii lamaa qofa kan godheedha garuu ammootu maashaallaa kunu burcuqqoo sadii naa ta'a jechuudha timirri firii sadii zabiibni maankaa tokko qeysirii lama qofa kan godhe haala kanaan itti fayyadamuu hin dagatina isiniin jedha horaa bulaa turtiin turtii gaarii fayyaan faaya obboleeyyan kiyya ammas kan isirra deebi'ee isiniin jechuu barbaadu hiriyoota keessan sheer godhaa ofii hin dhibamne taateemi cildhisii namaa dabarsi nama waan kana ittiin rakkateetu jira kanaaf wal bira haa dhaabbannu isiniin jedha anas. Ammoo subscribe gochuun like viidiyoo kiyya gochuun koomantii yaada babbareedaa qabdan naa barreessaa na bira dhaabbadha isiniin jedha wajjajabeessuun nutti haa baratamu oromoo kiyya guutuu isin jaalladha isin kabaja. Viidiyoo yoo ilaaltanii jettan laayik godha laayik gochuun homallee isin irraa hin hir'isu dhugaa rabbii jechuudha laaltanii osoo laayikiin godhii yoo baatanii xiqqoo anis ammootuyyuu hamileen na tuqamaa jechuun isinii gala jedhee yaada viidiyoon kee nama hin gammachiisne akkasuma hojiin kee waan nama hin gammachiisne na fakkaata kanaaf warroonni hojii kiyya jaalattan guutuun keessan laayik yookiin ammoo quba haruu gargaaru san tuqaa isiniin jedha warri maatiin taane ammoo maatii tahaa horaa bulaa fayyaan fa'a.